Oromummaaf immoo ofittummaaf laata? Bara beekaa fi hayyoon wallaalaan tuffatamu, bara dhugaan jiraachuuf bakka dhabee sobaan hiraarfamu, bara guddaan tuffatamee xiqqaan kabajamu, bara abbaan haqaa haqasaaf jibbamu, bara kan dhugaa dubbate keessatti arrabsamu, bara kan soba dubbate keessatti filatamu. Bara akkasii kana kan nama dinqisiisu, bara beektonnii fi hayyoonni keenya taa'ee wal ficcisiisu, jarrootii ofiifuu miidiyaa wal dorgomsiisu, uummanni akkamiin gandummaa hadhiisu, jara kan silaa dursa tokko ta'ee uummata qalbii jiisu. Nuti bakka guddaatti isin eeggachaa har'a geenye, qaamaaf qalbii keenya isin harka keenye, madaa keenya har'aa isintu nu wal'aana, gaafa isin dhuftan diinni nurraa godaana jennee isin eeggachaa turre, isintu bakka nuti yaanne hin jirre. Inni biyya keessaa bilisummaaf fiiga, dararaan itti hammaatee qaamni hundi dhiigaa, inni laakuun garuu maaf harkatti diigaa. Garuu akkan ilaalutti isin waan hubanne, aangoof kutaa miti kan nuti rakkanne, jiruu gabrummaati kan nuti dadhabne, ofiin of bulchuudha kan nuti filanne. Ilmaan keenya dhabnee, qabeenya saamamnee, lafee keenyaan cabnee, lafaas itti dhabnee. Isin bira naaf haga'u nagaan Oromummaa, eenyuyyuu adda nun baasun Oromoo gonkumaa, lafas ta'ee lafeen dhiigni keenyas tokkumaa, wal faana hadachaanu qabsoo isa dhumaa. Ganamaa fi galgala inumaa sillaalee walaloo barreessuuf hanga tokko yaale, nuti dhiiga tokko waanuma wal jibbinuuf tasumaa wallaale. Namuu hanga xiqqoo dachii gubbaa jiraata, tokkummaa qofatu qabsoo keenyaaf furmaata. Tokkummaan meeshaa qabsoo isa jalqabaati, namuu itti yaada dafaa tokkoomaati, yoo jaalalleen jira nama harkaa facaati, gantuu fi afuuftuun tasumaa dhamaati, Oromummaan dhiigaan qabeenya uumamaati. Qeerroon keenya leenca silaa waan sodaatu, diina jala bitamees waliin hin jiraatu, reebamee tumamus abdii isaan kutatu, dararaa lammii ilaalaa jireenyan filatu, wal faana hiriiru walumaan dhaadatu. Jara somni keessatti biqilee irratti daraare, jara saba gane kan rabbiin abaare, jara beelaa dhoksu quufa sobaa gabaasu, diinaaf irree ta'anii dhiiga lammii lolaasu, rabbiin qofa silaa kan gumaa keenya baasu, innumti jaqabee duraa jara hakaasu. Goonni Oromoon qabdu jara biyya taa'ee falmate, dhugaaf quuqama qabu ifaan ifatti dubbatee, hidhaa fi ajjechaa sodaa yoom biyya irraa baqate, reebamee tumamus yoom abdii kutate, roorroo alagaa saba waliin unate. Dhugaa jirtu baree walis barsiifatee, tokkummaa cimsatee lafee jabeeffatee, beela'ee dheebotee haqa isaa falmate, rakkina sabaatiif jecha kan ofii dagate. Nuti dhiiga tokko ilmaan Oromoo marti, roorroon alagaa hagamuu ammaattu inumaa dabarti, dukkanni har'aa kunis ifatti ni baati jedhanii wal jabeessu, hamilee waliif cimsu, iccitii waliif dhoksu, gadi qabanii wal gorsu, malee yoom akka keenya maqaa wal xureessu. Waanuma hunda keessaa ana kan na dhibe, bu'aa tokkummaa beekaa namuu maaliif jibbe, isin warri alaa tasumaa dhamaatu, holola keessanii jecha tokkummaan qeerroo gonkumaan facaatu. Harki kee ajaara jennaan sareetti haqate, erga lammii ofiirraa baqate, amaanaa ummataa gargar qoqooddatee, kaayyoo hayyoottanii boollatti darbate. Dhaloonni har'aa barkan sammuun fagaate, rakkina sabaa laalaa yoom lubbuun jiraate, seenaa galmeessaniiti lubbuun jaraa baate. Dubbii ajaa'ibaa gocha dinqisiiftu, garigariin keessan gantuu faafaarsitu, nama dhugaa fedhu argaasaa jibbitu, dhugaa dhabamsiiftu dhara hafasitu, gocha suukanneessaa gara hammeessitu, jaruma kaleessa sanu fixe fiddanii, goota keenya jechuun nutti dhaadattanii, akka waan nu miidhuu jaraa gammaddanii, kan dhugaa dubbatu sidaan jaallattanii, isinittanii mahomaanan gootanii, goota heddus dhabnee kaan lubbuun jiranii, Wayyisaa Leellisaa fi fakkaattota isaa, Gammadaa Waariyoo fi Fiqaaduu Shummataa, jara kana seenaa yoomuu ni yaadata, dhaloonni duboodaas jarumaan dhaadata. Qabsoo ajaa'ibaa isa feesbuuka gubbaa hubatanii ilaalan baay'ee nama dhibaa, wallaalaanis beekaa waliin achi sirbaa, kutaa tokko filee kutaa tokko jibbaa. Hadaraa saba koo xiqqoo na dhageessu, kutaadhaan wal qooduun eessaan nun geessu, diina nu fakkaatee nummoo wal nyaachisu, namuu dafee hubachuun ofirraa haa ittisu, lafa jalatti qabee of keessaa haa buqqisu.
Yaa Rabbi gooftaa koo yaa abbaa rakkataa hanga yoom lammiin koo biyyarraa baqataa hanga yoomtuma meeree bamaa jiraata oromummaa jibbee gandummaan filata dararaan itti maakee hanga yoom maraata hiika qeerroo koo kan akkas lola'ee taa'ee waa yaadadhee garaan na boba'e abjuu hiikan qabneef lubbuun jaraa ba'e kaayyoo jaraa cimaan kan harkaa faca'e hoggansa dhabuutu lafaan jara dha'e meeqaaf meeqa dhabnee ilmaan haadha hiyyeessaa ilmaan jalaa fixee lafatti golgoleessaa sharoon keessa jedhee maqaatti moggaasaa dhiiga akka bishaanii daandiira lolaasaa hoggantoonni keenya kan biyya alaa keessaa silaanutu gumaa jara kanaa baasa meekuma jara kaleessaatti hidhaan hidhachiisaa wal haa dhageenyu ilmaan abaarsaan taanu wal harkaan faffacaanu daandii tokkorra hayaanu hayyuu haa ulfeeffannu wallaala isaa gorfannu mee wal haa jaallannu waliif haa dheebonnu dhugaa haa filannu sabaaf haa falmannu barreessee kan isiniif dhiyeesse Muhammad Ahmad Horaa Bulaa.